Maasha Allah. Nagayaa fi bunan dhabinaa jedhanii. Sanyi moo saayinsii sanyi namicha san irraa isinii dubbannarree. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan hundi keessan. Jaal, waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gammaddeemi jaala keenya. Ay jaala kiyya kana. Tiim qabarichoo kana bar ummata gartee dhugarraan deebine tiim qabrichoo jennee gartee gaafa ijaarru san akkanuma ijaarree isiniif fakkaatti isin sii galee. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Share share invite godha. Share share invite. Sanyii jechuun afaan Arabaatiin maal isa? Sanyii jechuun afaan Arabaatiin maal? Sanyiin afaan Arabaa al-khazzaabu minal shayxaanul gantuu ja'anii bara arabni kana afaan Arabaatiin akkas ja'ama. Wayii beektanii isin? Wanta ja'ama Abu Jahal jedhaniin afaan Arabaatiin yaa ibnu Jahal jedhaniin si galee afaan Arabaatiin sanyii yaa ibnu Jahal. Sanyiin afaan Arabaatiin akkasi. Warri keenya kun hedduu afaan Arabaa beekanii beekta. Warra afaan Arabaa beeku kanaafiin ibnu Jahal, yaa ibnu Jahal jedhaniin. Al sanyi ibnu Jahal jedhaniin ee dhugaa. Jaal, baga gammaddan, baga gammanne gaa isin hundinuu. Kaleessa duraan dhufuufiin ka'ee gammachuun lafaan na dha'e. Ciisaatiin oole gammadii gammadii gammadii. Way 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 way. Hay maquma dhugaatiin isinii himee bar maal kofaltan? Yaa ilma Jahal jedhaniin, ilma jahannam jechuu boodarratti afaan Oromoo yoo sii deebisu. Hay jaalsanyiin har'anumaatu wanta isumaa suufaan deemu fuudhe. Ayi isaa suufa kaayyatee deemu hoggii ibsa kenni jedhanii miidiyaa dura fidan. Ayi miskiina jee. Hoggii miidiyaa dura fidan akkuma akkana achi jeen wanta huccuu Biraanuu Juulaa duri darbe takka harkateetuma fuudhee fikkaa'e. Koofiyaa mataa isaatu hin taane takka fi. Kana jeetta asii gale. Akkanan jedhan jaalsanyi hoggii ilaal amala VPC fi amala bilziqinnaa osoo nun gaafatin galtee bariyaa sanyii keenya rakkanne akkam taana dhiiroo. Sanyii hoggii ibsa kennan akka taalla. Maarree maarree akka qaallichi godhatu san garteemi wanta maayikiraafoon akkanatti afaanitti ifa oofuu qabdammaas. Malee akkatti hin taa'in sii gale akkasitti hin taa'in. Sanyii biraan ga'a viidiyoo sana share godhaati. Maaliif PP ammana qaallichitti aara si hoggii inni akkasitti taa'u san PP biratti hoggii ibsa kennan akkasitti yaa'u qabda laa akkasitti. Sii galee akkasitti teessa malee akkasitti harka marattee hin teessu. Sanyiin keenya kun amala PP hin beeku. Bara osoo waan hin gaafatin kanuma ceehee galanii albaatirra jarjara mucaan kun beekta. Albaatirra jarjara nama garaan dhukkubu ni beektaa mikkatti inni if qabeessa gara ceehu sii gale. Albaatirra jarjara. Kana taa'e PP biratti akkasitti hin taa'an akkasi gajjachuu qabda. Nugustichi si daawwata waan ta'eef akkasi gajjachuu qabda sii galee. So ammaasiis action akka isaa godhachuu qabda. Mee PP hunda laali tun kompiitara if dura keessa. Kompiitara kana bar qabsiifteetu hin jirtu. Kompiitarri dhaamaadha. Isa fakkaachuudhaaf kompiitara if dura keessa sii galee. Kompiitara if dura keesseeti akkuma isaa kana faraqataan akkana jetti. Faraqataan akkana jetti. Faraqataan akkana jetti sii galee. Akkas jejjechuu qabda malee akkana taa'uu hin qabdu sii galee. Nama dalagatee qabuu boonee akka taa'a malee ati immoo akkana jechuu qabda laa jaalsanyii akkas jechuu qabda sii galee. So hoggii ibsa kennitu ganaa fuulduraa viidiyoo tiyya tanarraa laalladhu jechuudha. Nuti immoo gaafa OBN irra dhaynee dubbannu san akkana jenna sii galee akkas jenna malee akkasitti hin tetteenyu sii galee. Maaliif nugusticha qoma ol qabdanii jedhanii mataa adda si facaasan. Hmm? Hmm? So waan akkasiiti. Hayyee amma gara sagantaa kiyyaatiin seenaa. Isin invite share gootaniiti qaama dhimmi ilaalu biraan geessanii jechuu sii galee. Jaalsanyiin aggasaa kunoo akka isa jirtaa maal kofalta? Kunoo laa qabaddaa, Jaalsanyii Naggasaa maqaa isaa kunooti laa, Jaalsanyii Naggasaa as keessa jira. Qabaddaa, maal na kofaltare. So amma gara sagantaa kiyyaatiin deema. Duraan dursuudhaan oduu gammachuutiin eegala. Baga gammaddan, baga gammanne, ilmaan Oromoo xiqqaa guddaan hundinuu. Obboleessi keenya kabajamaan Jaaltaayyee Dandaa hagartee dhugarraan deebine, haqarraan deebine, abbaan haqaa Rabbiin haqaa wajji jira waan ta'eef hidhaadhaa nuu baasee jira jechuu. Gaafa dheengadda duraanis waa balleesseen hidhamne. Nagayuma irra isaan miidiyaan afuufan kana nagaya buufnaa je'ee, akkamin nagaya buusinaan jettaa je'eetuma gartee nu qaallichi hidhe gartee soo saniifu wanni hedduu gartee badiin inni qabu hin jiru jechuudha. Badiin inni qabu yoo jiraate, nugusticha gartee namni hundinuu hoggii isa bira dhaqe sagaduu qofa sagaduu didu, miila nugusaa dhiquu didu, heeraa fi seera biyyattiin qabduun hin hoogganama malee sirna nugusaatiin hin hoogganamu je'ee gartee mirga qabu fayyadamee ummata isaatiif sagalee tahuu, ummata bakka isa buufateef sagalee tahuu qofaa jechuudha. Ummataa sagalee tahuun si hiisisa, si jeesaa jechuudha. Akkuma obboleessa keenya kunoo kara deema maatii isaa fuudhanii hidhaan hidhanii rakkisu jiranii mimma isa dhabnaan, yoonii fi gartee ummataa sagalee taate, yoo sagalee nugustichaan taane, yoo qaallicha kanan faarsine, yoo paarkiin faarsine, sigalee fuutee hidhamtaa jechuudha. Mana hidhaas seentaa jechuudha. Sigalee Taayyee wanni inni godhe ummata bakka na buufatee fi gartee sagalee tahaa jeetuma sagalee tahee jechuudha. Wanni isa hidhe sani. Eega waggaa tokko deddeebisuu turanii booda manni murtiidhaa laalee haa galatoomanii, ijoollee mana murtii keessa dalaydullee lubbuu isaanirra murteessaniiti dhugaa tana mirga wabii eeganii fi beekan. Akkanumas sitti hin fakkaatin. Gurbaa lubbuu isaa ministeerticha lubbuu isarra murteessee dhaqee ragaa bahee aangorraa ari'ee beekadhu. Aangorraa ari'ee ambaasaaddara Waashingtan DC kana godhee jechuudha. Si galee. Ijoolleen sunis, abbootiin murtii sunis lubbuu isirra murteessiteeti. Wanni feete haa dhuftu jedhanii akkana kunoo sabaa qabsaa'uun. Dhugaaf qabsaa'uun kana. Galatoomaan jaan abbootii murtii sanillee. Mirga wabii dhiisi, halkan tokkoo badii gartee as keessa isa bulchituu mitii mirga jedhaniiti gartee akkasi gadhiisanii. Hoggii gadhiisan wadaltichi guddaan tokko Tasfaayee Dhaabaa ka jedhaniin namicha qaallicha nugusticha kana dawwalee jechuudha. Nugusticha dawwalee, nugustichi yeroo san busydha, dubra Amaaraatii wajji paarkii keessa taphachuu ture. Busydha gaa, paarkiin tun bakka hedduu ijaarrate. Si galee, paarkii tana keessa taphachuu turan, inni dhalaa kanaa wajji busydha. Hoggii silkii tarabbitti gartee kunoo si barbaadan jedhanii itti geessan, maali jee hoggii silkii kunoo bartaayyee nu gadhiisanii gaa qe'amaan nu qabattee jeetti hime. Amma qaallittii namichaa tan ichi kaayyate sanii dawwalee itti iyyuu seene. Ijoolleen jiruu isaanirra murteessitee gadhiisisiiftee bannaate, anaa mitii, kunoo maqaa jallate, maarroo jallate, maarroo irrate, maarroo sirreessaa jeetiin qabee taa'uun jira, maaliin himannaa? Namichi badii nuun seenu. Nama heeraa seera caalaa nurra beeku, nama ififuu nu barsiisu. Badii nuun seenu, mee maaliin himannaa duuba, maaliin hin qabaa jetteen. Ceehaa dhufe garte dhala Amaaraa kan wajji taphatu kana hunda paarkii keessa dhiisee ceehaa kophaa kutee jiran. Har'a maal ta'ee kimbil kimbil jedha namichi jedhanii isaa ceehu kana Amaarri gaa lallaalee duuba har'a jedhanii itti baasanii beekta. Lallaalaniiti isaa ceehu, dhiiroo har'a maal ta'e Jaawarii waa post godhe moo maali jedhanii rifatanii, namni Amaarri hin dhageenye irra guddaa. Hai, Taayyee Dandaa wasa jedhan Amaarri bakka boodarra dhagahanii newsi. Si galee? Inni hoggii namni isa iyyisiisu Jaawarii beektaa sirritti ka isa maraachu. Dawaan PP yoo jiraate Jaawarii beeku. Jaawarii fi ijoollee yuunivarsiitii hiriira baasu sana, si gale. So saniifuu eega dhufe waan qabuun dhabeeti bakka gangstera isaa qopheessee jechu ukkaamsaa jee. Gangsterii fi wanta godhate kana ukkaamsee, kanaan ukkaamsee eega awwaaluu ka'e, ilmaan Oromoo xiqqaa guddaan wanni hin galatoomaa isiniin jeef akka jirutti Jaawar Mahammad irraa eegalee hayyoonni Oromoo xiqqaa guddoo osoon hin jin, Profeesar Isqeel, Dooktar Milkeessaa, hayyoonni Oromoon niin qaba jettu.